Ashama harka fuune dhaggeeffattootaa fi hordoftoota Gibeetu qophii keenya guyyaa har'aatiin seenaa gooticha Oromoo beekamaa jaal Goollicha Dheengee qabadhee siniif dhiyaadheera. Ana waliin tura. Jaal Goollicha Dheengee Oromiyaa gama Kibbaa godina Booranaa Oromoo yaalee ganda baadiyyaa tuqaatti bara 1973 tti abbaa isaa Dheengee Bonayyaa fi haadha isaa Aatoo Booraa jiiloo keetee irraa dhalatan dhiira tokkoo fi dubartoota shan wajjin kan dhalate gootni kun umriin isaa barumsaaf yeroo ga'utti biyya keeniyaa dheeda obbuutti kan argamu mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa sololootti barumsa isaa calqabaa eegalan. Sololoon dirree gootaati. Utubduu qabsoo sabaati. Teessoo leenca kumaatamaati. Sololoo yoo maqaadhaan har'allee gantuu fi maltuun hirrifanne hin jirtu yoon jedhu dhugaa namuu haaluu hin dandeenyedha. Jaal Goollichi ardaa handhuura qabsoo ta'e kana keessatti dhalatee barachaa guddate. Barumsi isaa kutaa olaanaa fi qophaa'inaa ardaa saakuutti barate. Jaal Goollichi obboleessa hangafaa kan waliin dhalate tokkichallee qabsoo saba Oromoo adda bilisummaa Oromoon durfamu irratti dhabedha. Ofiifillee xiiqiidhaan manaa bahe qabsoo hidhannootti seenuun mootummaa gabroomsaa Itoophiyaa dura dhaabbachuu jalqabe. Umriin isaa kan yeroo ammaa kana waggaa 47 yeroo ta'u, umrii isaa kana keessatti waggaa 27 qabsoo hidhannoo irratti nama dabarsedha. Nama yeroo Itoophiyaa fi Shaabiyaan waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf mooraan Kibbaa qofti hafe adda durummaan lolee diinota salphisuun qabsoo saba dhabama irraa olchedha. Nama osoo ani jiruu sabni koo mo'amee hin salphatu jedhee adda durummaadhaan lolee madaa'ee qabamee mana hidhaa keeniyaatti hidhaa waggaa 7 dararamedha. Goota bara 2001 gaafa shiraan mootummaan qabsoo cabsuuf turetti waraanni isaa adda bahee akeeka ganamaa irratti cichuun qabsoo Oromoo dhabamuu irraa kan oolchedha. Goota bara 2008 gaafa waraanni qaama ce'umsaa adda bahan mooraan qabsoo Kibbaa akeeka ganamaa irratti cichuun qabsoo sabaa kan dhabama irra gahee ture deebisee ijaaruudhaan dhabama irraa kan oolchedha. Goota sabaaf jedhee hidhamee, sabaaf jedhee waraaname, goota sabaaf jedhee summii nyaachifamedha. Egaa seenaa Jaal Goollicha Dheengee isinii himuu fi yeroo nu nan gahu gootichi kun dhiira kaayyoof jecha waraanamee obse, dhiira sabaaf jecha dhiiga ofii cobse, dhiira dhugaa haaluun arraba hin dabsine, dhiira akeeka qabsoo dhugaa irraa hin maqsine, dhiira qabsoo sabaaf lafeen isaa cabe, dhiira umurii hedduu mana hidhaatti dhabe, dhiira sabaaf jedhee sadoo dhuunfaa dide, dhiira yeroo kamiyyuu dhugaa sabaa hin haalle, dhiira dhugaa malee sobaaf bakka hin laanne, dhiira haqa uummataa gurgurate nyaanne, dhiira cichoominaan uummata isaa boonse, dhiira qabsoo sabaa dhabamarraa oolche, dhiira hidhaa fi rasaasa diinaa injifate, dhiira summii nyaatee du'arraa dandamate, dhiira kutaaf gandummaa qabsoorraa fageesse, dhiira shira diinaa qotee barbadeesse, dhiira osoo qabuu beela'ee, dhiira waraanamee qaamni isaa eela'ee, dhiira bubbee siyaasaaf asiif achi hin daqne, dhiira garaaf jedhee xuriin seenaa hin faalle, dhiira ololaa fi ususiin isarraa fagaatu, dhiira beekaa fi wallaalaa ofii hundaa obsaan baatu. Egaa
seenaan gooticha kanaa dubbatamee hin dhumu. Jaal Goollicha Dheengee seenaa isaa dubbachuu fi yeroo nu naman gahu. Jaal Goollicha Dheengee ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Zoonii Kibbaa qofa osoo hin taane nama jaal marroo leenjisuun zoonii lixaa ijaaredha. Nama jaal sanyii fi jaal bobbaas jaallan qabsoo sabaa hunda leenjisuun kutaa waraana bilisummaa Oromoo deebisee ijaaredha. Kan har'allee deebisee ijaaraa jirudha. Egaa seenaa jaal Goollicha Dheengee har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe asuma irrattiin dhaaba. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Ko ni chabi, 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 ko ni chabi,